والصلاة والسلام على نبي أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم ما بعد، يقول الله جل جلاله في محكم تنزيله قائلا لنبيه صلى الله عليه وسلم: وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti: وما تغني الآيات، Qur'aanni imamaa ooluun، والنذر، sheekowwan da'awaa godhaa ooluun gizee hundaa hin deebisuu jahannama jedha. عن قوم لا يؤمنون، nama Rabbitti hin amanne, aqiidaan isaa saliima hin taanerraa hin deebisuu, jahannama waan deebisu hin qabu jedha. Kanaafuyyuu Rabbiin Qur'aana keessatti: إلا من أتى الله بقلب سليم jedhe. Nama qalbii nagaadhaan Rabbii ofii bira dhufe duwwatu nagaadhaa jedha. قلبا سليم jechuun قلب عقائدها عقيدتها، qalbii aqiidaanis عقيدة أهل السنة والجماعة، aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa'a qabatee jirudha jechuudha. Egaa erga kana ta'ee, منبع دعوتنا، burqaa yookaan maddii da'waa keenyaa، من كتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ومن قول السلف الصالح، jecha Quraanaaf hadiisaatiif jecha ulamaa salafa saalihaa ta'e, ulamaa gurguddaatii jechuudha. Kanaafuu egaa للإسلام ثلاث وظائف، islaamummaadhaaf damee sadiitu jira yookaan immoo waziifaa sadiitu jira, goonniin sadi jechuudha. Tokkoffaani التعلم والتعليم، baratanii barsiisuudha. Baratanii barsiisuun Rabbiin Quraana isaa keessatti: اقرأ باسم ربك الذي خلق jedhe. Baradhu yookaan dubbisi، باسم ربك الذي خلق، maqaa Rabbii si uumeetiin waan dubbifamuu qabu hunda dubbisii jedha. Waan diina islaamiin laalchisu kan dhaqee boruu jahannama nama hin galchine waan akkanaa dubbisii jedha Rabbiin Quraana keessatti. اقرأ yeroo jedhu لم يحصر معمولاته، Rabbiin guddaan macmuula isaa yookaan immoo mafcuula isaa hin hassarree. اقرأ القرآن hin jenne, Quraana duwwa qara hin jenne. واقرأ السنة، hadiisa kan kee duwwa qara hin jenne Rabbiin Nabi Muhammadin عليه الصلاة والسلام. اقرأ yeroo jedhu عم المقروء، waan dubbifamu sana caamii godhe. اقرأ jedhe, dubbisi waan si fayyadu hayaata kee duniyaaf kan diinii.